Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 hamma 7 walakkaatti kan isiniif darbu. Tamsaasni dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya kun raadiyoo sagalee Oromootiin kan isiniif darbaa jiru sagantaa keenya bitootessa 14 bara 2015ti. Qophiin keenya har'aa kaayyoof waarii mariiti. Qophii kaayyoo keessatti wallisaa Jawwee Booraa waliin gaaffiif deebii goone kutaa sadaffaa isiniif dhiyeessina. Waarii mariis ni qabna. Dursa kan dhiyaatu oduudha. Kan isin keessummeessu Lalisee Odaajootii amma oduu har'aaf gara dassuu duulaattiin isin dabarsa. Kan amma dhageessan kun hiriira roobii darbee barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Wallaggaa mootummaa Itoophiyaa irratti kan bahan keessaa fudhannedha. Oromoonni biyya alaa jiraatan hedduun sirna ijaarsa dimokiraasii Itoophiyaa keessaa qoodan qabanii jedhee dhaabbanni dimokiraasummaa uummata Oromoo ka jedhu oduu gurguddoo har'a galgala isinitti himuuf jedhu keessa jiru. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya ana dassuu duulaatu oduu har'aa isinitti hima. Dhaloonni Oromiyaa biyya alaa jiraatan hedduun sochii siyaasaa fi ijaarsa sirna dimokiraasii Itoophiyaa keessaa qooda hin qabanii jedhe dhaabbanni dimokiraasummaa uummata Oromoo. Kunis sababa Oromoonni biyya alaa jiraatan olola seenaa mormitoota Oromootiin wanta burjaajaniifidha akka odeeffannoo keessa mootummaatii lohee ba'ee harka raadiyoo sagalee Oromoo galeetti. Oromoota biyya ambaa jiraatan gara biyyaatti akka deebi'an gochuudhaafis sagantaan guyyaa diyaaspooraa Oromoo jedhu adoolessa 27 hanga gayya 3 bara 2015tti godhamuudhaaf duulli eegalameera. Karoorri ba'ee harka keenya lohee seene kun akka jedhutti diyaaspooraa Oromoo abbootii qabeenyaa alaa fi biyya keessaa, artistoota Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa, barattoota, hayyoota keessaa fi alaa, shamarranii fi dubartoota Oromoo irratti xiyyeeffate wanta hojjetamu ta'a. Guyyaa diyaaspooraa Oromoo kana milkeessuu keessattis koreen tokko akka Oromiyaa fi akka Iskaandinaaviyaatti hundeeffamee hojii isaa eegaleera. Dhimma kana milkeessuu irratti biyya Swiidinii magaalaa Stookholmitti koreen tokko obbo Tarfaa Burqaatiin kan durfamu namoota 9 kan of keessaa qabu dhaabbateera. Noorweey Oslootis obbo Hambisaa Liibanfaatiin kan gaggeeffamu nama 7 kan of keessaa qabu koreen tokko hojiirra jira. Mormitoonni kiyyaa fi mootummaan Eertiraa na jeequudhaaf yaalii godhaa jiru jedhee mootummaan Itoophiyaa. Ta'us immoo mormitoota lohanii karaa Gondor, Tigraay fi Oromiyaatiin seenan hunda isaaniiyyuu qabadheen jira jedhe mootummaan kun. Televezyiinii Itoophiyaa roobii darbee qondaala poolisii federaalaa tokko eeree akka jedhetti humnoonni adda bilisummaa Oromoo Damiit Arbanyoochii fi Gimboo Sabaatti yeroo garaagaraa nagaa booressuudhaaf Eertiraarraa ka'anii gara biyyaa seenan hundinuu qabamaniiru. Adda bilisummaa Oromoo Yuunivarsiitii keessatti namoota isaa bobbaasaa jira jedhanis qondaalli poolisii kun maqaan isaanii obbo Asaffaa jedhamu. በራሱ ወታደሮች በራሱ ኃይል ስምሪት ሰጥቶ የሚፈጽመው አንዱ ነው። ሁለተኛ የኢትዮጵያ ጸረ ሰላም ኃይሎችን ተጠቅሞ የሚሰራው ሁለተኛው ነውና kallattiidhaan humna isaa waraana isaa seensisuudhaan tarkaanfiin fudhatu. Kan biraammoo humnoota farra nagaa Itoophiyaatti fayyadamee kan inni hojjetu. Tokko adda bilisummaa Oromoo kanaas maraa taa'ee waraana isaa nama 1-2 yookaan 3 gara Oromiyaatti seensise keessaa yuunivarsiitoota adda addaa keessatti tarkaanfiin fudhachiisu. Kun yeroo adda addaa balaan otoo geessisanii kan qabaman. Gimboo Sabaatti fi Arbanyootas akkasuma gara biyyaa seensisuun keessaa baatee onkoloolessaa keessaa biyya keessatti jeequmsa kaasuudhaaf otoo yaalanii to'annaa jala oolaniiru. Karaa Tigraay naannoo Adigaaroo keessatti sochii dimokiraatawaa Tigraay jedhamu seensisanii tarkaanfii fudhachiisuuf otoo yaalanii qabamanii. Oromoo hidhuu fi rifeensa gogaa irraa haaduun Itoophiyaa keessatti ammasitti fufee jira. Dargaggoon Oromoo maqaan isaa Galataa Waaqoo jedhamu aanaa dawoo mana hidhaa buusaa keessatti gaaffii mirgaa Oromoo gaafattee jedhamee harkisaaf miilli isaa mukatti hidhamee rifeensi mataa isaa gogaa irraa haadame. Gabaasaan keenya kan ijaan argan wabeeffatee akka jedhetti Galataan gaafa bitootessa 11 bara 2015 poolisootaa fi bulchitoota aanaatiin qabame sadafii qawweetiin reebama lafarra harkifamaa ture. Erga mana hidhaa buusaa seenes reebamaa waan tureef dadhabee jira. Seeratti sangayoona dhiyaannee jedha oduun nu qaqqabe. Hojjettoonni mootummaa magaalaa Naqamtee kabaja guyyaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromootiif qarshii buusuu waan tadinneef miindaan dafee nuuf hin kaffalamnee jedhan.
Gabaasaa keenyatti namoonni dubbatan akka jedhanitti mata mataatti maallaqa 50 bitootessa 17 akka buusan qondaalarraa itti himamee ture. Wanta kana didaniif miindaan isaanii kan bitootessa isaaniif otoo hin kaffalamin ture. Amma garuu argataniiru. Roobii darbee barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Wallaggaa damee Naqamtee mootummaa Itoophiyaa irratti hiriira mormii bahani. Sababiin isaa mootummaan kun Oromoo hacuucaa, hidhaa, ajjeesaa fi lafa isaarraa fudhata ganna 24 wanta lakkoofsiseef. Nuti yakkamtoota miti Oromoo hidhuuf ajjeesuun haa dhaabbatu kan jedhuu fi dhaadannoo adda addaas dhageessaa oolan. Hiriira sanarraatti barataa tokko dubbisneerra haala hiriira isaa akka nutti himuuf. Barattoonni durmaan aadaa gara qophaa'anii yaada guugatanii abbaa isaanii uummata Oromoo irratti laphee mormuudhaan dhaadannoo digdamii yaa ofirraa qabu qabanneedha kan baane. Waraanni hidhatee mooraa seenuudhaan barattoota Oromoo sana reebaa oolani. Keessii fi alli mooraa sanaas yeroo ammaa kana waraanaatiin eegamaa jira. Barattoonni kan hidhamuudhaaf barbaadamanis hedduudha. Konkolaataan Finfinnee irraa ka'ee gara Dambii Doollootti imalaa ture tokko balaa irra ga'een gara namoota 20 kan ta'an du'anii 48 immoo madaa guddaatu isaan irra ga'eera. Geedoo darbee galagalee. Dhaabasaa Waaqjira dabalata qaba. Balaan gaddisiisaa kun kan dhaqqabe kamisa ganama ture. Balaan otoobisii Finfinnee irraa gara Dambii Doolloo imalaa ture irra ga'ee lubbuu namoota 20 galaafate. Otoobisichi kiiloomeetira 194 erga imalee booda godina Shawaa Lixaa aanaa Calliyaa Gandaraachoo iddoo Massaalamiyaa jedhamutti kan inni gaggaragale. Akka gabaasaan keenya battalatti argamee hubatetti otoobisichi bitootessa 12 bara 2015 ganama namoota 68 yaabbachiise Finfinneedhaa ka'ee gara Dambii Doolloo imalaa ture. Balaa kanaan namoonni 12 battalatti dhuman. 8 immoo otoo gara mana yaalaatti geeffamanii akka du'an beekame. 48 immoo haala olaanaa waan madaa'aniin gara hospitaala Amboo fi Finfinneetti geeffamaniiru. Namoonni naannoo sanatti argaman akka hubatanitti namooti kan miidhaman erga konkolaataan sun gaggaragalee booda achi keessaa ba'uudhaan wayita yaalanitti. Sababa balaa kana haga yoonaatti wanti beekame hin jiru jechuun poolisiin naannoo sanatti argame gabaasaa keenyaaf ibseera. Barattoonni Oromoo kolleejjii fi barsiisota Jimmaatti baratan gara 180 ta'anii qoratamaa jiru. Sababiin isaa immoo adda bilisummaa Oromoo waliin ta'uudhaan fincila diddaa gabrummaa mooraa sana keessatti kaafstanii jedhamaniitu. Wallagga Bahaa naannoo Qasootti immoo mootummaa irratti uummanni fincilaa jira jedha qeerroon bilisummaa Oromoo. Dhaggeeffattoota keenya oduu har'aaf qabnu kanumadha. Sagantaalee keenya waliin turtii gaarii. Qophii Kaayyoo. Kun qophii Kaayyoo torbeetti isaati kana isiniif dhiyaatu akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya. Qophii keenya irraa keessatti gaaffiif deebii aartistii Jawwee Booraa waliin goone kutaa 3ffaa qabannee dhiyaanneerra nu waliin tura. Aartistii Jawwee mee ati gara sirba ammayyaa kanatti akkamitti akka dhufte nu himi. Keessafuu hojjetoonni mootummaadhaa ka Oromoodhaa kutaa Oromiyaa naannoo adda addaarraa dhufanii achi jiran. Namoonni kun hojii adda addaarra jiran. Namoonni kun nama eessaati maal jedhanii na ajaa'ibsiisan. Wanni na godhan. Tokko ni jechuurraa haalli siyaasaatis yeroo sun xiqqoo namarra rakkisaa ture. Anis eessaa dhuftaniidha. Afaanii walitti hin baafannu. Dhumarratti sirba kana amma sirba afaan Oromoodhaa kun babal'ataa dhufe. Babal'ataa dhufu sirbi afaan Oromoo kun dirqumaan dhiibbatee dhufee na seene. Maaliif jennaan namuma manatti kaaseta qaba. Manneen muuziqaatis afaan Oromoo sirbisiisuu eegalanii sirbi afaan Oromoodhaa cabseesuma seene. Kana qofa osoo hin ta'in hawaasumaa cabsee seene amma kana keessa gaafataman laalu waa tokko amma xiinxalutti fa'oo gaafaan xiinxalutti fa'oo biitii waan jedhan kana nuti hirfa jennaan isa kana inni amma hirfa jennaan biitii kana laalutti fayyada.
walaloo isaaniyyaa yeedaloo isaaniyyaa dhuma kan jiruuti sirba tokko afaan isaa afaan oromooti sirba Somaalii irraa jijjiirame faanatti ta'a sirba Sudaan irraa jijjiirame faanatti ta'a dhuma kan jiru akkamittan waa hojjetuu danda'a akkamitti malaan malli na dhibee akkaan itti dalaguun hin danda'u garuu eessa yoom waan jiru kanan deebisuu dadhabee naannoon hin jiru sanitti wallisuudhaaf waltajjii irratti wallisuudhaaf sadarkaa baandiitti walli qophaa'ee jiru wanni akka hawwisootti ijaarame waan hin jirreef rakkadhee. Sirba kan akkamitti eegalte riyaa? Akka irratti hawwisoon takka yeroo sanitti dhaabbattee san keessatti akkuma ta'ee qooda fudhadhee gaafaan qooda fudhadhu televizyiinii qophii afaan oromoorraa televizyiiniin Itoophiyaadhaa dhufe achitti sagantaa tokko qopheesse sagantaan sun sagantaa nabimoolitti haa ta'u waan akkasiiti san irratti haa ta'utti wanni sun akka boruutti sagantaani akka ardatti shaakalidhaan meeshaan simbeeku maata akka simbeeku maadii sheekaa haaloo daawwii faamoo Dirreedhaa irraa dhufanii magaalaa kana jiranii warri televizyiinaa dhufe magaalaan waan biraati. Amma huccuu uffata aadaallee waa tokko qabu ture garuu uffata aadaa kanaan maletti immoo akkaniin sirbine ofumaafin ofitti murteessee jira ture. Amma qophaa'ee guyyaa kaan dirree kubbaa san keessatti sharaan kan darbamee jira san keessatti uffata aadaati wanni aadaa hundi bee gaafa laalu wanni an barbaadu hundi achuma keessa jira akka nama maraatu sin ta'e hogganni asan argu gaafa meeshaa san argu billawni hunu haroorisi hunu filaan hunu waan hundi achi jirti achuma keessaa fudhadheetiin kofoo dafee tolfarraa haree meeshaa aadaati jettiidha amma hogganitti warri biyyaa kana beeku achitti maalii ajaa'iba gaa'an namni akkasitti na eegaan turre amma meeshaan ni eegalamte wallistoonni warri ogummaa qaban duraan maatiin faan ni sirbanii san booda carraan nagee gaafa naga'u akkamitti waltajjiirratti akkam bahu maal akkan jiru haala nirra uummata keessatti wallisuudhaaf leenjiin fudhanne muuxannoon qabu just qonnee goggoyduu sana fudheetu mul'achi jedhe aboogaa wanni tun additi tun rasaasa'uu ni fudhatti yaa addati ija uummataa kana yoo dadhabdesii beeka jedhe amma muradhee meeshaan intiroo jedhan gaafa si'an intiroo sana maal akka jedhamtus hin beeku intiroon ogguu dhabamtu amma akkam jeetiin dhufa bakkuma saniin dhaabbadhamu akkumaan ta'uu wallaale amma akkumaan dur jiru saniin ta'ee wooma sani aniin kunis isuma san jeetuman akkuma gaalaa fi horii tissu sanitti harooressa fayyada gurgura kaayadhee boona caq jecha boonaa dhaq jecha itti caphaa reegataa as bahe hogguun as bahu namni kun kafaltiin hin jiru qophiin sun uummata naannoo saniitiif haaree as adda namni dhufee dirree kubbaa san guutee jira uummata kana hogguun xiqqashoo akkanatti ilaala namni ijjilaan akka sirba jira maaltu dhufaa amma achi deemeetiin gamana garagalee dhaabbadhee ilkeetii yergadhee gaara tokko na dura jira gaara sana dhaabbadhee namni hundi ajaa'iba amma jecha tokko hangan ji'uuf kopheen tun ulaagaan tun dhaabanamuu jirtu akkuma ta'e ji'eetuman takkitti hoggan jiru uumaa akka shimbirrootti narraa galisee hin kutan sodaan fakkiin hin jirtu amma lola wanni jiru hoggan akkana jiru hoggan wallee tana je'ee hoggan itti butaa itti darbu ijoolleen shamarran dhiiraa fi dargaggeessi dhufeetti shanii hogga bu'an amma ijoollee sin duratti hin arganne amma onnee na guutan ta'e hoggan ragadatti butu namni akkanumatti natti yaa'a maaliif natti yaa'a maali maaf natti asoorii ammoo anga meeshaa fi maarree na jalaa badaa miti idaa namni na badhaasuuf waan saaba siibee haa andura nagaumaa muhiraa sukkuummadhee nyaadhee aannan dhugee wallisee kana badhaasan beeka namni dhufeetu baasi wanti guura harka kafaa kanafaa qabeessanitti ol oofasan maaf na jalaa uummanni isaan jaalalaaf na badhaasan tokko amma achi keessa wali televizyiinaa kun akkana na waraabate tokko achi keessa afaan amaaraa fi inni dhaga'uudhumu wallisu hangatu ni haasa'u anduu abu mormamaa na qabuuf deema walli edaa inni hangatu ni haasa'u kaameraa waraabiidha deema akka sochii hangatu ni haasa'u waraabiidha achi waan sanarraa wadhe san dura wanni dagadhe tokko akka itti gaafatamatti naannoo san dalagaa jiran tokko
hawaasa takaafu namoota naannoo sanii nama warra waan kana beekuu miti. Afaan Oromootiis miti ka Affaaris ni jedhanii ka Amaaris ni jedhanii hin aarre garuu waa tokko hin jiru. Amma gaa waliin beeynuun leengaa wanni hin qabdu dhugaadha amma isin hin beeytanii garuu gaara kana gartanii jiru. Gaara jalloo jedhaniitu jira gaari tokkos agarsiiseetiin wallee kana wanni isin ajaa'ibsiisu gaara kanaatti namaa miti gaara kanaatti bineensi gaara kana keessa ciisu wallee kana beekaa. Walleen guyyaa san hoggan wallisuu duuba manguddoon areedaa ta imaamata jimaa afaanii tuffataas namni akkatti natti qabu manguddoo yaangi diis manguddoo warra durii warra na ammatee na boo'u jiratu. Isin sochoofte kadhattee. Maaliif waan isaaniif wanni isaaniif manguddoon tun warra waan san keessa dabre hin beeku akka ajaa'ibaatti buufata yaadannoo isaaniiti. Amma guyyaa kaan namni wanni na godhe san booda amma namni na beeke sirnuma tokkichiisanii namni na beeke maaliin eega amma wallistoota gara biraatiin wajjiga eegan an dur amma wallistoota bullaalu toonni akkuma wallisan san jiran natti fakkaata. Maaliin yoo jette wallisaan tujjaara nama qabeenya qabu nama maallaqa kan akka boraatiitti irreessisu akkas natti fakkaata. Gara biraatiinis karaa hedduudhaan akkuma wallisan san natti fakkaatan ture. Gaafa keessa galee ilaalu garuu wallisaan rakkoo cimaa qaba. Dhiibbaa guddaas qaba. Maaliif jennaan hawaasni illee akkuma isaan hubataa ture sanitti hubataa rakkoo isaanii beeku. Kun kanaani amma weellisaa hinnaa jedhamu naamuste addaa wanti inni guutuu qabu ittiin beekamu hin jira. Amma hawaasni naannoo kiyya sanitti wallee kana warri ragadu waa tokko qaban waan ittiin beekaman naamusa waan naamusni isaan qaban sun akkaan si ajaa'ibsiisa. Walloluu hin jiru uleedhaan warreebuun hin jiru warreebuun yoo jiraate yakka guddaatu jira. Naamusa akkaan cimaatu naamusi sun poolisiidhaan takkaafuu warra seera abbootii seeraatiin miti ka eegamaa ture. Hawaasni wanni kun waan kiyya waan jiruufi waan isaa sanitti kabajaa guddaadha. Wallisaan maal qoonni isaa qooda isaa hawaasa barruudhaan haa ta'uu baatu malee wallisaan tokko dirqamni kiyya maali hawaasa kana keessatti mirga kiyya maali dandeettiin kiyya maali yoomii hanga yoomitti yoomiin dhaloota biraatiif waan kana gallakkisa takkaafuu kaayoo kana kaaya akkamittiin kaayoo kana dabarsa ni beeka. Inni lammaffaan hinaaffaan hin jiru yoo jiraates hinaafaa holaafamte hinaafaa akkan hin qabne hinaaffaa burjaajoitu kanan dhoffatee deemuun keessatti malee hinaaffaan dhuunfaa hin jirus maaliif hin jirre seerichaatu dhabamsiisa. Maaliif jennaan reefu waaseen haadha manaaf akkamittiin akka manaa fuudhu namni kun wal keessa hidhamee jira. Aan haa buletiin ta'ee akka jaala amma Oromoon amma waa tokko qabu. Akan nama adda bilisummaa Oromoo akka fakkeenyatti wanni miseensa isaa jaala wanni kun biratti akka aadaatti beekama amma yoo ta'e jaaloo akkam jirti jaala jechuu kan amma akkaataan itti uumamullee yoo keessa seene yoo akkasumas qeebire dabre jaala jechuun akkaan cimaadha hawaasa keenya. Jaala jechuun nama guyyaa rakkoo guyyaa hamaa rakkoo keessaa si baasee sana booda galtee lallabattee gosa keetitti jaalan horatuu fedha jettee gosa keetitti himtee gosti sun nama san yaamtee gorboo takkaafuu qabee qadamuu takkatti aannan guutamee saniin afaan tokkoon ni jibbiitu. Oromoo biratti sun kaayoo guddaa seera cimaa hanga duututti waliin galtu walirraan dheessitu wal biratti hin beeloytu waliin hamattu waliin hattu. Waa hedduu of keessaa qaba jaala akkasitti uumamu annuman gabaabsee fi malee jaala jennee yoo amma akka irratti waa akka irratti waa dalagu taate kitaaba tokko bara seerri isa jala tarraa'ee jiru jaalli akkamitti jaaltuun maal akka taate jaaltuun yoomin an jaala keessi godhe haati mana keetii jaaltuu warra kiyyaati. Fakkeenyaaf yoo oduun fuudhin jaala olii taane takka ati fuutee an oduun fuudhin yoo jaala ta'e gaafa nan fuudhu haadha mana keetiitu haadha qaadhimaati keessa gaafa yeroo bira siqee gorsa akkaataa isiin na wajjin itti jiraatu waan ishii barbaachisu hunda ishiidhaan mari'atu waan dheeraaf keessaa qabu. Kun kana marii kana kutaa dhumaasaa torbee qabannee dhiyaannaa waan waliin turtaniif galatoomaa.
dhaggeeffattoota keenya kabajamoo akkam ooltan kun qophii waarii marii qophiin waarii marii torbanetti guyyaa tokko isiniif dabru amma jalqaba qopheessee dhiyeessaan Jamaal Ibrahim. Qophii waarii marii har'aa keessatti Executive Director Jaarmiyaa Miidiyaa Madda Walaabuu obbo Aliyyi Galatoo waliin marii goona. Obbo Aliyyi mee akka gaazexeessaattis akka Executive Directorittis hojjechaa jirta. Kun dhiibbaa qabaa hojii keessatti? Dhiibbaa ni qabaa. Ati Executive Director taatee gaazexeessaallee taatee horiillee funaantee waa iddoo hojjettu taate namni organizationii kana hojjetu bayaan akka hin jirre mul'isaa jechuudha. Kun ammoo wanti inni rakkoo inni fiduu danda'u waan akka quality silaa wanti tokko akka sagantaa olaanaatti wanti tokko akka inni dhiyaachuu hin dandeenye godhaa yeroo garii dadhabbiillee fida jechuun namicha waan san dalagu irratti dhiibbaa adda addaa itti uumuu hin danda'a jechuun hifachuu miileenni 40 jiru namni tokko yakkiseeti jiruu akkuma warra kaawwanii jiraataa ka'aati deebi'eeti kaan illee akka nama guddisuu kaan akka gaazexeessaa takkaa egzekutiiv daa'ee takkaa horii barbaadu takkaa maal godhuu deemuun kun nama sanillee hifachiisuu hin mala jechuun hifadheeratiin jechuu fi miti haala akkasii siquuma namni tokko yoo gaazexeessaallee ta'ee bulchiinsa keessallee jiraate waan akka paaworiitti illee amma fakkeenyaan amma itiksii waan adda addaarra hirkannee waa hojjennuuf malee yoo amma bakka 2-3 ka hojjetu taate bakki 2 sun ammoo ka wal ajaju taate waan akka bulchiinsa irratti waan adda addaarra yoo amma dhaabni kun guddaa ta'e dhiibbaa adda addaa fiduu hin danda'a. Maaliif yeroo garii waan gaazexeessaa taatee balleessite kana egzekutiiv daayirektarii taatee ufatamuun baay'ee si rakkisa jechuudha. Waan akkasii kanneen irratti dhiibbaan qabaata. Haa ta'u nu ammatti organizationii baay'ee xiqqaa nama lakkoofsaan xiqqaa ta'e waan ta'eef hagamsumarra dhiibbaa nutti fidee hin jiru. Haa ta'u carraaquma jiraatiin jedha. Miidiyaan kun idda hojii jalqabe waggaan tokko darbeera keessaayyuu reediyoon amajjii tokko bara 2014 kan inni hojii jalqabe yeroo kana keessatti reediyoon kun banamuudhaan hireeleen argaman wanta ammaa namni hubatu maal fa'i? Warri reediyoo nu banneef uummata keenya ka baadiyyaa jiru ka korreentiyyuu hin qabne ka bishaan qajeelatti hin qabne bishaan waraabbachuuf fagoo dhaqee deemu dhagaara reediyoo itti jijjiiratu hin qabne warri nu dhageeffatu warra saniin ammoo warra kara wal beennu warra adda addaa yoo ta'e malee karaan nuti wal arginuun baay'ee rakkisa warra qeesanii baanii yuunivarsiitii fuulee adda addaa seenanii waan akka feesbuukii iimeelii telefoon aksesii qabaatanii nu qunnamanii kana dhageenye kana gaarii jedhanii nu himan malee beekuun hedduu nu rakkisa. Haa ta'u dhaamsi nu karaa adda addaa biyya keessaa argan warra alaatii fi intarneetii irraa nu dhageeffatanii reediyoo intarneetii irratti darbu hedduu jira. Amma qajeelatti reediyoon Oromiyaa guutuu biyya baqaa biyya ollaa kanneen keessatti qajeela dhageeffamu miidiyaan biraa kan Oromoo waan hin jirre jecha warri sunniin akkasiin qabaa wanti isaan nun jedhan ganamaa galgala isaan sunoo ga'ee fiinnee dhageeffannaa waan gaarii hojjettanii waa Oromoo irratti hojjettanii akkana gootanii aadaa fi saba keessa akkas goonee oduu akkanaa dhageenye keessattuu waan amma biyya keessatti miidhaa biyya keessatti deemu biyya ollaatti deemu kanneen saba keessatti dhageenye kanaafuu jabaadhaatii irra hojjettaa waan dandeenye isin gargaarra amana nun jedhaniif namni akkami isin gargaarraa fa'a maali kanneen waan amma konsernii qabanirraa deebii akkami qoodarraa fudhachuu dandeenyaa jedhanii nu gaafatanii sanniin deebii hin kenninaa fi haala kanaa immoo warri nu deeggarullee jira warri maquu dhaabatullee jira warri nu deeggaru baay'ee waa Oromoo irra hojjetattanii gaarii hojjettanii maal jedhanii warri gariin ammoo xiqqoo Oromummaa kanan baay'iftanii xiqqoo warra Itoophiyaa kanallee ofirraa dhiibdanii gara OLF illee hirkattanii waamana jedhee warri waan akkas dhiyeessuu hin jira. Sagantaan keessanillee sagantaa baay'ee hin jira. Ammaa kanatti rakkoo ammaa kana harkaan nu qabee waan amma naannoo haa ta'u amantii haa ta'u waan adda bilisummaa Oromoo fa'aa hin jiru fa'a jechuudha. Waraanni hin jiru jechuudha. Waan akkasii kanneen fa'aa waa akkasii himuudha burraa warri nu komatu hin jira. Haa ta'u nuuf ammoo Caqasaa miidiyaa Oromoo jiraachuun sun achirratti hennaa maraa maqaa Oromoo ol kaasu Oromoo jabeessu Oromoo hojii tokko ol laalu hajaa Oromoon qabu kana karaa wal quunnamtii isaa wayyeessanii akka dafee shaffisee hafuuf deemee milkaa'u godhuu irratti fokkasiin kenna sagantaa garigarii yeroon kenna baay'ee gabaabaa torbaanii guyyaa 3 isiinu daqiiqaa 30 achirratti isiin raayyuu ingiliffaaf irraa kaafneerra so'oonnoon kenna baay'ee xiqqaa waan ta'eef waan garigarii kamaa silaa kabarii godhuu irra jiru paayirotii kenna waan hin taaneef irra darbuun jira irra
darbinatanii immoo namni adda addaa hunda jechuun dhala. Kabira waan amma honnu guddaan amma honna goonu hawaasa keenya keessatti dubartiin laagaan dubartii hojjetaattu akka dhagayan godhu yeroo adda addaa warra aartii irra hojjetan fiilmii irra hojjetan afaan irra hojjetan waan adda addaa hojjetan hojii isaaniillee bareeda achirratti ammoo dubartii keenya jabeessuun qabsoo jabeessuu bilisummaan akka daftee dhuftu godhu ilaalcha jedhu waan kunuuf jecha dubartii irratti illee qooda akka fudhatan hin goona gara guddaa waan biyya keessaa information biyya keessaa funaannamee akka biyya alaa kanatti dhagahamu biyya keessa dhagahamu sun ammoo uummata keenya dammasee kaasee akka inni waan tokko godhu gara guddaa uummata keenya gara akshiinii deebisu jechuun maaliif waggaa dheeraa fi walgeettii kana xiqqeessu argitee walgeettii godhuu guyyaa kabajuu kunniin baay'ee baay'atee hawaasa keenya keessatti rakkoo uummata keenyaa yoo ilaaltu yeroo ammaa kun yeroo amma dadhisaniituma walgeettii godhanii fi pirees riiliizii gadhiisanii fi guyyaa kabajan callaa yoo ta'e gara malee waan hawaasni kun deemaa dhufa akka danda'ametti akka inni akshinii adda addaa fudhatu muuvii haa baatu sirba haa baasu qawwee haa dhukaasu dhagaa haa darbu waan wayii godhuutti akka inni deemu jedhaa fedhiin keenya gadi nuufii godhu barbaada. Gaafa reediyoon kun jalqabu hirmaannaa hawaasaa kan ilaalu nama 190 yoo arganne keessaa baasii gara biyyaatti waan nuti dabarsinu kana geessu sanaaf kaffalamu 19,000 kana argachuuf nama 190 miseensa arganne dhibba baasan waggaatti wanti kun hin ta'a kan jedhuun yaadi lafa kaa'amee jalqabame. Amma yoonaatti miseensa meeqatu waan kana jiraachisee yoonaan ga'e. Gara nama 80 waamanaati jira amma nama 90 kan argachuu hin dandeenye maaliif biizines moodeelii keenya kanatti waan amma namni ala jiru kun waliin hin deemu nuti waa hojjannu kanatu akka manni qara baratee waliin hin deemu nu akkiitti ijaaruu barbaanne instituushinii uummanni miiliyoona 40 kun akkuma qara wal beekuun akkuma aadaa isaa yaboo biyyeetii nyaadhee kootu na bira dhaabadhu jechuun hojjechuun uummata kana oofaniiti rakkoo keessa naquu waan danda'u jecha uummata kana akkiitti ijaaramuu qabu waan hojjechuu barbaaddu itti himtee qooda isaa itti himtee qooda kan kee itti himtee mirga inni qabu itti himtee dirqama isaa itti himtee dhaaba isaa itti himtee akkamii akka dhaabni tirsamu itti himteeti waan kanarraa akka qooda fudhatu goona waan kana immoo mirqaanaa hojjechiisuu hin qabnu akka cidhaa yookiin akka bo'aatitti hafarsineetuma 7-2-3 yookiin 6-1-2 keessatti waan ol kaafnee samii geessinee wanna goonu ta'uu hin qabu waan suuta ijaaramee ufafoo gaafa nu as keessaa illee hin jirre gaafa natti keenya illee hin jirre namni dhaabata kun amma biyya faranjii kanatti kun bu'ee kun seenee kun ba'ee jedhe sisteemni achuma jira eenyu lejjisuu hin danda'u gufuu adda addaa mudachuu hin danda'u haala akkasiitii hojjannee biizines moodeeliin sun ammoo hawaasa keenya keessatti hin hojjenne nurraa arguu hin dandeetta maaliif Austraaliyaa callaayyuu gara nama 8,000 jira baay'ee nama akka Aliijiititti nama 2,300 argachuu hin danda'eef uummanni keenya kun horii inni baasu hedduu waan ta'eef haga dandeenye rakkoo uummata keenyaa warra waa qooda kennu kanarraa illee xiqqeessuuf doolaara 100 doolaara 100 jechuun 50 cents illee hin gahu jechuu guyyaa 50 cents uummanni Oromoo qunnamtii isaa akka wayyaa'u namni baasu waggaa amma 2 deemaa raakisaalee reediyoon ammajjii tokko bara 2014 jalqabu malee bara 2013 keessa jalqabne gara waggaa 2 deemaa waggaa 2 kana keessatti nama 80 waamana qabna jechuun akki nuti hojjannu kun nama haganaa argina yookiin nuti akka itti hojjannu jijjiiruu qaba yookiin ammoo biizines moodeelii keenya jijjiiruu qabnaa jechuudha ammoo namni orgaanaayizeshinii ilaalee hojii ilaalee dhufee miseensa haa ta'u jedhu kanaan teeknikaalii waggaa 2 kana keessatti nama 84 dhufee jechuudha weebsaayitii jira imeelii jira telefoona jira waan maratu jira namni 84 argamuun kun uummata qoodarraa fudhate san bileemii godhuun sirri hin jiru biizines moodeelii kan keessan akka uummanni barbaadutti hojjechuu qabdaa jechuudha akka uummanni barbaadu ammoo kan namni martuu beeku waan keessa deemnuuf hin qabnu jechuudha. Waan silaa jabinas hanqinas hammamma kakka'eera waan kun gara fuulduraatti deemsisuu fi waggaa tokko guutuu akkitti darbame amma reediyoon kun utuu addaan hin citiin sagantaaleen qophiin haaraalleen gilifi dabalamee deemuunuu kun mataa isaatiin hojii guddaa hojjetame kana caala wayyeessuuf amma moodeelii isaa ilaaluu waan tokko ta'ee namni maal fa'aa ilaaluu qaba hiree fa'aa maal qaba maal gochuudhaaf. Wanti amma wanti sila uummanni qoodarraa fudhate hojjechuu danda'a lakkoofsan qaba. Kaduraa wanti reediyoon kun dhaabateefu investigative journal jedhanii amma militarii Itoophiyaati jira bataasa isaaniiti jira waajjira adda addaati jira ka diinagdee haa ta'u ka qonnaa haa ta'u ka fayyaa haa ta'u uummanni keenya hidhaa fi ajjechaa callaanii miti ka dhumataa diinagdee keessa miidhaa irra gaa baankitti rakkoo itti keessa gaa mana fayyaa dhaqee qajeelatti hin tajaajilamu balaa adda addaa jira ummata keenya irra akka deemaa jiru. Wanti kunniin ummata keenya lakkoofsa isaa xiqqeessuu, humna isaa xiqqeessuu, qeerraa buqqisuu akka inni hin jiraanne akka inni mirga ofiitiif hin falmanne waan ganamaa galgala irra hojjetan. Wanti kunniin addunyaa bahee himamaa hin jiru.
wanti kunniin silaa aggaamii kiyya qabuun malee waan kana jedhisee hojjechuu hin danda'u volontarii warra biyyaatiin ammoo volontarii hojjechaa jechuun baay'ee rakkisa. Kanaaf silaa joornaalistoota hin jiranii beennaa gariin isaanii yeroo darbaa bilaashan gargaaranii namoota adda addaa biyya keessatti qaxaranii waan sanniin akka bahee uummanni akka dhaga'u godhuu hin danda'an keessattuu sagantaa Ingiliffaa irratti jechuudha. Tokko san hawaasni maal godhuu qaba tokko diinagdee gargaaruu qaba jechuudha. Yoo fedhii irraa qabaate waan kana argitee waan wanti akkanaa kunii hojjetamuun intirestii Oromoo naashinaal intirestii Oromoo bilisummaa isaatiif ta'ee jireenya isaatiif gaarii jedhee namni amane yoo jiraate waan akkanaa kan dhaaba kana gargaaruu jechuudha. Ka biraa waan deemaa dhufaniin yeroo sagantaan darbu yoo sagantaan gaarii ta'ee waan ifiitti gammadan ta'e namni biraallee akka dhagoo godhu amma damee miidiyaan akka gaarii jira kenna. Dameen bulchiinsaa immoo namni volontarii hojjetu waan hin jirre nama 2-3tu waan kanneen wannoo kanaaf yoo namoonni akkas qaamaan dhufanii qoodarraa fudhatan warri horii qaban horii gargaaran warri yaada biraallee qaban yaada kennan akkasitti gabbataa deemaa jechuudha. Hayyee obbo Aliyyee saatiin keenyas gabaabaa ijaa ta'eef marii keenya raasumarratti dhaabnaa dhaggeeffattoota keenyaa waan nu waliin turtaniif hedduu galatoomaa.